Raawwiin dinagdee maakiroo ikoonoomii Itoophiyaa dhuma bara kanaatti dinagdeen biyyattii dhibbeentaa 6.6tiin akka guddatu kan mul'isu Ministeerri Pilaanii fi Karoora Misoomaa beeksise. Barsiifata amantaa cimsuudhaan amantiiwwan garaagaraa gidduutti aadaa wal kabajuu wal gargaaruu akka gabbatuuf kan hojjetu ta'uu gumiin dhaabbilee amantaa Itoophiyaa beeksiseera. Guutinee seeraa qaamolee seera baastota Ameerikaan qophaa'anii dhiyaatan Itoophiyaa roga hedduun dadhabsiisuuf qofa osoo hin taane hanga birmadummaa biyyaatti sarbuutti kan deemu ta'uun himameera. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya televezyiinii Itoophiyaa sagantaa afaan Oromoorraa oduu galgala kanaa waliin Antaaddasaa Tarrafeeti akkasumas istiidiyoo Hararraatis oduun keenya kan simbira gahuu ta'a gara oduu jalqabaattiin darba. Manni marii maakiroo ikoonoomii biyyattii raawwii dinagdee ji'oota 9 bara 2014 galma ilaalchisuudhaan ibsa kenneera. Itoophiyaa badhaatee dhaloota dhaalchisuudhaaf lammiilee biyyattii hundi tumsuu akka qaban manni maree dinagdee maakiroo biyyaalessaa waamicha dhiyeessee jira. Dinagdeen Itoophiyaa dhiibbaa keessaa fi alaa dandamachuun guddina gaarii irratti kan argamu ta'uu manni maree dinagdee maakiroo biyyaalessaa mirkaneessee jira.
Kabajamtoota daawwattoota keenyaa rakkoo teeknikaa nu mudateef dhiifama singaafannaa nuuf kalchaa jenna gara oduu jalqabaatti darbaam. Manni marii maayikiroo ikoonoomii biyyattii raawwii dinagdee ji'oota 9 bara 2014 galmee ilaalchisuun ibsa kennee jira. Itoophiyaa badhaatee dhaloota dhaalchisuuf lammiileen biyyattii hundi tumsuu akka qaban manni maree dinagdee maayikiroo biyyaalessaa waamicha dhiyeesseera. Dinagdeen Itoophiyaa dhiibbaa keessaa fi ala dandamachuudhaan guddina gaarii irratti kan argamu ta'uu manni maree dinagdee maakiroo biyyaalessaa kun mirkaneessee jira. Manni maree dinagdee maakiroo biyyaalessaa raawwii baatiiwwan salgan darbanii ilaalchisee ibsa kenneen dinagdeen biyyattii akkuma siyaasaa haalota garaagaraatiin qoramaa turuusaa ibsee jira. Balaawwan namtolchee fi uumamaa dinagdee maakiroo biyyattiitiif qormaatilee ta'anii turuus himee jira. Haamilee injifannoowwan galmeessan uumuudhaan fayyadamnee Itoophiyaa badhaatee dhaloota dhaalchisuuf lammiileen biyyattii hundi tumsuu akka qabanis manni marichaa waamicha dhiyeessee jira. Baatiiwwan salgan darban lammiilee miliyoona 1.4 carraan hojii uumamuus himamee jira. Misooma jallisii bonee lafa hektaara 600 fi 13,000 misooma irraatis callaan kumtaalli miliyoona 25 argamuu manni marichaa beeksisee jira. Daballiin gatii kan bara darbeen yoo madaalames dhibbeentaa 36.6 ol guddachuusaas himamee jira. Dinagdeen Itoophiyaa rakkoolee hedduu dandamachuudhaan parsantaa 6.6 guddachuu akka danda'u raawwiin dinagdee maakiroo baatiiwwan salgan darbanii agarsiiftu ta'uusaa manni marichaa ibsa baaseen eeree jira. Raawwiin dinagdee maakiroo ikoonoomii Itoophiyaa dhuma bara kanaatti dinagdeen biyyattii dhibbeentaa 6.6tiin akka guddatu kan mul'isu ta'uu ministeerri pilaanii fi misoomaa beekseera. Manni maree maayikiroo ikoonoomii bakka ministeerri muummee Abiyyi Ahmed argamanitti raawwii hojii dinagdee biyyattii baatii 9 darbanii gamaggamee jira. Muktaar Abdallaa dabalata qaba. Dinagdeen Itoophiyaa waggoota 3 darbanitti dhiibbaawwan biyya keessaa fi alaa hedduun qormaata keessa tureera. Weerara Covid, hongee hamaa, waraanaa fi godaansa amma ammoo waraana Yuukireenii fi Raashiyaan taateewwan dinagdee biyyattii qormaata hamaa keessa galchanidha. Kanas ta'ee garuu raawwiin isaa ji'oota 9 darbanii bara kanatti dinagdeen biyyattii dhibbeentaa 6.6 akka guddatuuf agarsiistuudha jedhameera. የ2014 የመጀመሪያዎቹ ሁለት ኳርተሮች ወይም ሁለት ሩብ ዓመታት Kurmaanonni lamman darban raawwii GDP bu'uura godhachuun tilmaama hojjetameen dinagdeen Itoophiyaa dhuma bara kanaatti dhibbeentaa 6.6 akka guddatu agarsiisa. Akkuma beekamu dhiibbaan dinagdee addunyaan keessa turte kan beekamu yoo ta'u kana keessaa qoonni Itoophiyaan fudhattu jiraatus dinagdeen biyyattii waggoota 3tti dhibbeentaa 7.1 guddachuun milkaa'ina guddaa jedhamee fudhatamuu danda'a. እዚህ ከዓለም አቀፍ ሁኔታ በኮቪድ-19 የምትቀበለው ራሱ የቻለ ተግዳሮት አሉታዊ ተግዳሮት ቢኖርም የኢኮኖሚው በ3 ዓመት 7.1 በመቶ በአማካይ ማስመዝገብ በጣም ትልቅ ውጤት ተብሎ የሚገለጽ ነው። ወልተጂ ሚኒስቴር ሙሜ ዶክተር አብይ አህመድ ረቲ አርገመን ረቲ ገባሳ ራዊ ማይክሮ ኢኮኖሚ ካን ዲኤሰን ሚኒስቴር ፕላኒ ፊ ሚሶማ ዶክተር ፍጹም አሰፋ ሚልካይነ ከናፍ ቆነ ደበለቴ ደሜሌን ዲነግዴ ጉርጉዶ ብሮ ሾረ ጉዳ ተበተኒሩ ጀደን እንግዲህ ግብርና እንደምናቀው እየተወሰዱ ባሉ እርምጃዎች አሁንም በከፍተኛ ሁኔታ ጥሩ ውጤት እያስመዘገበ ያለ ዘርፍ ነው። Akkuma beekamu qonni tarkaanfii fudhatamaa jiruun damee bu'aa gaarii galmeessaa jirudha. Qonna birraa darbeerraa qonnaan bultoota lafa xiqqaa irratti oomishaniin callaa kuntaalli miliyoona 300 fi miliyoona 36 argameera. Kana qofa miti inisheetivii haaraan qonna bonaan oomishni jallisii sadarkaa guddaan dabaluun ni mul'ata. ኢኒሼቲቭ የበጋ መስኖ ስንዴን ከአምና ከነበረው በከፍተኛ ሁኔታ ትልቅ ለውጥ ያለው መሆኑን እንመለከታለን። የሮራ ይሮቲ ደበሊ አገርሲሳ ካንጅሩ ኦሚሻ አለርጊ ራይስ ባቲወን ሰግለን ደርበኒቲ ዶላሪ ቢሊዮና ለመጡቃ ሻንሰገል አርገሙን ህመሜራም ደሜሌን ቆና ኦሚሻ ፊ አልቡን ነሞ ገሊን ኩን አካርገሙፍ ደሜወን ሾራ ጉዳ ተበተን ኬሳቲ ጀደሜራም ግብርና Karoorri qonnaa doolaara biiliyoona 1.94 ta'ee osoo jiru raawwiin isaa garuu doolaara biiliyoona 2.05 ta'uu danda'eera. Damee maanufaakcharingii irraa ammoo doolaara miliyoona 400 fi miliyoona 20 kan karoorfame ta'ullee doolaara miliyoona 300 fi miliyoona 80tu argamuu danda'e. Albuudaanis akkasuma doolaara miliyoona 700 fi miliyoona 80 karoorfame doolaara miliyoona 400 fi miliyoona 50 argamuu danda'e.
danda'eera. ማግኘት ችለናል። milkaa'inni qormaata cimaa keessatti argame kun ammas qaala'insa jireenyaa tasgabbii dhabeen qoramaa jira jedhan ministeerittiin 36.6 በመቶ ደርሷል። ሄድላይን ኢንፍሌሽን qaala'insi gatii dhibbeentaa 36 qabxii 6 gaheera. Kun akkuma yeroo kaanis jennu dhimma xiyyeeffannoo guddaa itti kenninee hojjetaa jirru ta'us ammas dhimma hojmanii keenya jabaa ta'ee itti fufedha. ትልቅ ተግዳሮት ሆኖ የቆየ አሁንም ትልቅ የቤት ስራችን ሆኖ የቆየ ነው። qaala'insa gatii daran hammaatee to'achuuf mootummaan meeshaalee nyaataa qaraxarraa bilisa akka galan taasisuu fi tarkaanfiiwwan wal fakkaataa biroo fudhataa jiraachuun kan himame yoo ta'u waraanni Yuukireenii fi Raashaa ammas qormaata biroo ta'uun himameera. ምግብ ሸቀጦች በከፍተኛ ሁኔታ ወደ ሀገር እንዲገቡ mootummaan meeshaalee nyaataaf oolan karaa qaraxarraa bilisa ta'een baay'inaan akka galfaman taasisaa kan jiru ta'us gatiin meeshaalee nyaataa dabaluun dhimma idil addunyaa ta'uun rakkisaa ta'ee tureera. Kanaafuu ammas waraanni Raashiyaa fi Yuukireen qaala'insa gatii amma mudatee jiru irratti dhiibbaa akka uumu ni eegna. ዋጋ ንረቱ ላይ ተጨማሪ አሉታዊ ተጽዕኖ እንደሚኖረው እንጠብቃለን። qaala'insa gatii sadarkaa idil addunyaan saffisaan dabaleen mootummaan barana qofa doolaara biiliyoona 1.9 baasii taasiseera kan jedhan ministeerittiin ammas dinagdee dandamachiisuun dhiibbaa uummata irra ga'u hambisuuf gareen maayikiroo ikoonoomii hojii galee cimsee itti fufuu qaba jedhaniiru. Waqtiin ammaa kun haala qabatamaa biyya keessaa fi addunyaarra jiru hubachuun tokkoon tokkoo lammiilee qabeenya isaa qixa sirrii ta'ee fi qusannaan itti fayyadamuu kan barbaachisu ta'uu himameera. Lammiileen oomisha biyya alaa baasii guddaaf nama saaxilan irraa of qusachuudhaanis oomisha biyya keessaa fayyadamuu qabus jedhameera. Gamaggama raawwii ji'oota 9 dinagdee maakiroo biyyattii irratti Taammana Girmaa dabalata qaba. Dinagdeen Itoophiyaa sababa taateewwan jijjiiramoo biyya keessaa fi addunyaa irratti mudataniitiin qormaata olaanaa keessa darbaa jira. Gamaggama raawwii maakiroo dinagdee ji'oota 9 biyyattiitiin lammiileen hundi haala qabatamaa amma jiru hubachuun qabeenya qabu qixa sirrii ta'een fayyadamuu akka qabuu fi aadaa qusachuu guddisuu kan qabu ta'uu ministeera pilaanii fi misoomaa Dr. Fitsum Asaffaa himaniiru. ወጪያችንን በደንብ እያሰብንበት wanti hawaasarraa eegamus ni jira. Baasii keenya sirriitti yaadnee baasuu fi qusachuu qabna. Aadaa qabeenya qisaasessuu sirreessuun tokko tokko keenyarraa eegama. Dabalataanis oomishaalee biyya alaa baasii olaanaaf nama saaxilan irraa of qusachuun oomisha biyya keessaa fayyadamuun kan barbaachisu ta'uun himameera. ህዝባችን የምንጠብቀው የሀገር ውስጥ ምርትን መጠቀም መቻል መጀመር አለብን. dhimmi gara biraa uummata keenyarraa eegamu oomishaalee biyya keessaa fayyadamuu danda'uu qabna. Aadaan oomishaalee biyya keessaa fayyadamuu nuti qabnu gadi aanaa waan ta'eef biyyi keenya sharafa biyya alaa olaanaa baasaa jirti. Kana hambisuuf immoo aadaan oomisha biyya keessaa fayyadamuu guddachuu qaba. Kun dhimma xiyyeeffannoo argachuu qabudha. Gama biraatiin ammoo daldalli seeraan alaa beelladoota dabalatee qabeenya albuudaa fi boba'aa irratti raawwatamu biyyaa fi lammiilee irratti miidhaa dinagdee olaanaa geessisaa kan jiru ta'uun ibsameera. Kana hambisuufis lammiileen hundi tarkaanfii seeraa mootummaan fudhatu tumsuun qooda isaa baachuu kan qabu ta'uun himameera. ከእያንዳንዱ ዜጋ የሚጠበቅ lammiileen hundi tarkaanfii mootummaan olaantummaa seeraa kabachiisuuf fudhatu tumsuu qaba. Hojiin olaantummaa seeraa biyya kam keessattuu mootummaa qofaan galma gahee hin beeku. Kanaafuu daldala seeraan alaa fi qala'insa dinagdee namtolchee ta'e keessatti hirmaachuu hin qaban. Warra gocha akkasii keessatti hirmaatan saaxiluu qabu. Taateewwan biyya keessa fi addunyaa irratti ta'aa jiraniin kan qoramaa jiru dinagdeen Itoophiyaa qormaata mudate keessaa ba'uu fi dinagdee bu'uura cimaa qabu uumuuf oomisha biyya keessaa guddisuu fi fayyadamuu filannoo duraa taasifateera. Barsiifata amantaa cimsuudhaan amantiiwwan garaagaraa gidduutti aadaa wal kabajuu wal gargaaruu akka gabbatuuf kan hojjetu ta'uu gumiin dhaabbilee amantaa Itoophiyaa beeksiseera. Miseensonni gumichaa gara Gondaritti maluudhaan mancaatii qabeenyaa walitti bu'iinsa uumamee ture qaqqabe daawwachuun miidhamtoota jajjabeesseera. Yaa'ii dhaabbilee amantaa Itoophiyaa magaalaa Gondaritti abbootii amantaa fi jiraattota waliinis mari'atameera. Waltajjii marii kanarratti barreessaan olaanaa Siinodoosii Qulqulluu Abuuna Yoosef, pirezidaantii mana marii waliigalaa dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa Muujiyaaf Dursaa Muftii Haji Umar Idris, pirezidaantii waldaa amantoota Wangeelaa Itoophiyaa Paaster Tsaadiquu Abdoo fi barreessaan olaanaa yaa'ii dhaabbilee amantaa Itoophiyaa Luba Taagaa Itaaddalee dabalatee hooggansi dhaabbilee amantaa naannoo Amaaraa fi gamtaa dhaabbilee amantaa magaalaa Gondar argamanii jiru. Barreessaan waliigalaa gumichaa Luba Taagaa Itaaddalee qabeenya walitti bu'iinsa kanaatiin barbadaa'ee deebisanii ijaaruu fi suphuuf hunduu akka tumsu gaafataniiru.
የብዙ መቶ ዓመታት ታሪክ ያላት በጣም እጅግ ከኢትዮጵያ ከሚነሱ ታሪካዊ ከተሞች ግንባር ቀደም ጎንደር እንደሆነች ይታወቃል። ጎንደር መጋላ ሴና በሮተ ዴራ ቀብዱ ፊ መጋሎተ ቢየቲ ሴና በሮተ ዴራ ለኮፍሲሳን ኬሳ እሼ ቶኮዳ መጋላ ሴና ከና ቀብዱ ከነ ኬሰት ወልት ቡንሰ ከና ኡመሙነሞ ንሁን ደሪፈቺሴራ ከናሞ ደምኔ ወልዳኑዳን ኡመተ ገረ ነገኛ ዱራኒት ዴቢሱ ቀምና አከመዳ ወኔ አርገኔቲ ጅራቶኒ መጋላቲ የሮ አማ ከና ገረ ጅሬኛ ሳኒ ኢድሌት ዴቢያ ጅሩ ሃተው መሌ ከነ ወልት ቡንስቻ ሚደመን መዳን ሳኒ አማስ ሲንቆሬ ዋን ተኤፍ ኢሳን ጀጀቤሱን ገረ ጅሬኛ ሳኒ ዱራኒት ዴቢሱፍ ሁንዱ ወልቱምሱን ሆጀቹ ቀምና keessumayyuu hawaasni musliimaa fi kiristaanaa magaalatti akkasumas abbootiin qabeenyaa dhaabbilee barbaadan bakkatti deebisuutu isaanirraa eegama. Hundi keenya wal gargaarree kana gochuu qabna. Godani sagahee kana wajjin taanee akka balleessinu waamicha dhiyeessuun barbaada. በጋራ እንድንሽረው በዚህ አጋጣሚ ጥሬን ለማቅረብ ፈልጋለሁ። walitti bu'iinsi Gondaritti uumamee ture kan amantaalee lamaan gidduutti ka'e miti kan jedhan barreessaan waliigala gumichi barsiifata amantaa cimsuun hordoftoota amantaa kamiyyuu gocha finxaalessummaa maqaa amantaan raawwatamurraa of eeguu akka qaban dhaamanii jiru. የእምነት ግጭትን አይደለም ብለን የምንነሳበት ትልቁ መነሻችን ገና ወደ ውስጥም ጠልቀን ሳንገባ ሃይማኖታዊ nuti kun walitti bu'iinsa amantaati miti kan jennuufi barsiifanni amantaa gocha akkanaa kan akka hin eeyyamne waan beeknuufi barsiifanni amantaa kamiyyuu walitti bu'iinsa walajjeesuu akkasumas gareen tokko tokko akka dhabamsiisu yookiin qeerraa akka buqqisu hin ajaju. Kanaafuu hundi keenya rabbiin uume akka jiru amanuun wal gargaarree kan qabnu irraa walii qoonnee akkasumas kanneen humna hin qabne gargaaruudhaan yeroo rakkoo kana akka dabarru dhaamsa dabarsuun barbaada. እንዲህ አይነት እንድንኖር ይህን ክፉ ጊዜ እንድንሻገረው ይህ መልእክታችን ነው። kabajamtoota daawwattoota keenya daawwataa kan jirtan televezyiinii Itoophiyaa sagantaa afaan Oromooti tamsaasa kallattii istiidiyoo Finfinnee irraa simbira gahaa jirudha. Amma immoo gara istiidiyoo Hararitti isin deebisuudhaan Abaaboo Maammoo wajjin turtii kan taasiftan ta'a. Abaaboo oduu sibira jiru itti fufuu dandeessaa yeroo gaarii. Guddaa galatoomii Taaddasaa akka mooltan kabajamtoota daawwattoota keenya televezyiinii Itoophiyaa kan damee Hararraa oduu yeroo kanaaf qabannis ni timna oduuleen Abaaboo Maammooti nu waliin tura. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Hararii tajaajila tola ooltummaa manneen harka qalleeyyii dullooman haaromsuu eegalchiisaniiru. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Hararii hojii tola ooltummaa manneen maatii harka qalleeyyii dullooman deebisanii haaromsuu ifatti eegalchiisanii jiru. Tajaajilichi mana namootaa dulloomanii fi harka qalleeyyii akka hin rakkannee fi deebisanii ijaaruu akka ta'e pirezidaantiin mootummaa naannoo Hararii obbo Ordiin Badiriin beeksisanii jiru. Tola ooltummaan aadaa wal gargaaruu fi quuqama lammummaa kanatti agarsiisan ta'uu himuun manneen harka qalleeyyii dullooman ijaaruu kana akka ereerittis jalqabsiisanii jiru. Manneen galma Harar keessa jiran hundi seenaa qabeessa kan jedhan pirezidaantichi manneen kun yeroo haaromsaman calaqqeen isaanii durii akka hin gadhiisnetti haaromfamus jedhanii jiru. Sektoroonni naannichaa jala jiran marti hojjettoota isaanii hiriirsuun diyaaspooronnii fi abbootiin qabeenyaa maallaqa isaanii aarsaa gochuun tajaajila lammummaa kana akka ariifachiisanis kallattiin taa'uu ibsanii jiru. Dargaggoonni naannichaas humnaa fi ogummaa qabaniin tajaajila tola ooltummaa kanarratti hirmaachuun aantummaa lammii isaaniif qaban agarsiisuu qabus jedhanii jiru. Itoophiyaan duudhaa fi aadaa addunyaa hawwatu hunda madda galii godhachuu fi Ida Shawala bara 2016tti yuuniskootti akka galmaa'uuf hojjetamaa jira jedhamee jira. Itoophiyaan biyya duudhaa fi aadaan badhaate ta'uu yeroon itti agarsiisnu amma ta'uu Daayirikteera olaanaa eejensii diyaaspooraa Itoophiyaa Dr. Mohammed Idris ibsanii jiru. Daayirikteerichi simpooziyemii Ida Shawalaa sababeeffachuun Hararitti qophaa'e irratti akka jedhanitti aadaa fi duudhaan sabootaa otoo hawwataa turistii ta'uu qabu. Sabaa fi sablammiileen aadaa fi duudhaa isaaniillee addunyaaf fakkeenya ta'an baasanii agarsiisuu eegaluun jajjabeessaa fi madda galii akka ta'e dubbatanii jiru. Akka fakkeenyaatti aadaan Ida Shawalaa Hararitti kabajamaa jiru ulaagaa yuuniskootti itti galmeessisu guutee madda galii akka ta'uuf hojjetamuu barbaachisaas jedhanii jiru. Aadaa fi duudhaaleen kunniin biyyaaf bu'aa guddaa buusu jedhanii diyaaspooraawwan deeggarsa barbaachisu taasisuu akka qabanis hubachiisanii jiru.
Ayyaanni Iida Shawaalaa yuuniskootti akka galmaa'uu fi ulaagaaleen jiran gahaa fi barsiisaa ta'uu abbaa taayitaa kunuunsa hambaalee Itoophiyaatti ogeessi olaanaan qorannoo fi qo'annoo Gazzahaany Girmaa ibsanii jiru. Ayyaanichi waan ulaagaa guuteefis yuuniskootti ergamuu ibsanii dubdeebiinsaa eegamaa jiraachuu himanii jiru. Akka ibsa isaaniitti bara 2016tti inni Shawaalaa ni galmaa jedhamees eegama. Kabajamtoota daawwattoota keenya dhimma kanarratti hoogganaa itti aanaa biiroo aadaa fi turizimii fi hambaalee kan naannoo Hararii obbo Abduu Jabbaal Usmaa'il siidota affeerranneetti jirra. Akka mul'atan obbo Abduu Jabbaal. Nagaan bultanii. Gidduu kana egaa magaalaan Hararii Uwwiteeti kan isheen jirtu Iida Shawaalaa sababeeffachuun guyyoottan 3 fi sagantaaleen garaagaraa bifa garaagaraan hawwata turizimii addatti kan inni qophaa'ee jiru. Mee kanarraa dubdeebii maalii argattan? Keessumaa sabaaf sablammii hedduutu irratti argame waan ta'eef isaan irraa dubdeebii akkamii argattan mee qophiima kanarraa? Duraan dursee galatoomaadha. Istaatiyoo kan waamtanii yaada kana gaafachuudhaaf. Haa ta'u ayyaanichi Shawaalaa kuni ayyaanota Itoophiyaa keessa kabajame irraa ayyaana tokko. Akkasumatti kan sabdaneessummaa biyyattii ibsu waan ta'eef akkasumas bara kana hoguu kabajnu baha Itoophiyaa kana qofa osoo hin ta'in guutuulee Itoophiyaa guutuu sabaaf sablammoota jiran afeerree naannoo kanatti wantoota adda addaatiif aadaa isaanii aadaa saba Hararii qofa osoo hin ta'in aadaalee sabaaf sablammoonni qaban hundinuu keessattuu baha Itoophiyaa kan Somaalee, Oromoo fi Affaar naannoo Dirree Dhawaadhaa kunniin dabalatee naannoo keenyaa fi jiraattota magaalaa kanaat hunda wajjin aadaa ofii qaban akka ibsatanii Shawaalaa kanarratti aadaa wal danda'uu wal jaalachuu fi hojii jireenyaa irratti akka waliin ibsatan tokkummaa Itoophiyaa kana akka dagaagsanii fi akkasuma wal baranii namoonni keessaa fi alaayis afeeramanii namoonni dur wal hin beekne aadaa walii gabbisuu irratti wal jaalalaa fi tokkummaa ibsuu irratti waa hedduu kasraan asirraa argannee ta'a jechuudha. Mee keessumaa immoo Iidni Shawaalaa kun bara 2016 irraa ka'ee yuuniskootti galmaa'uu fi haaldureewwan barbaachisan xumuramaa akka jirudha. Sila qorannoon barreeffamaa garaagaraa kan mul'isaa ture. Mee akka naannoo keessanitti akka inni galmaa'uuf maaltu ta'aa jira? Hawaasni maal gochuu qaba? Mootummaan mee gama mootummaatiin maaltu ta'uu qaba jettu? Dhimma kanaaf koreetu dhaabamee jira. Koreen alaa fi keessaas dhaabamtee waajjira keenya bitishinii haala qopheessee garasti erguudhaaf koreen dhaabamtee jirtu hordofaa kan jiruu fi akkasuma ulaagaalee yuuneskoon barbaadu irratti inni yeroo guutetti kan bara 2016 sirriitti galmaa'u jechuudha. Akkasuma wajjin dhaabbattoonni qorannoo fi qo'annoo seenaalee kanaatii fi hundinuu kan saba Hararii jedhamu kana sababa ayyaana Shawaalaa kana keessattuu bara kana adda keessaasu haala miidhagaa ta'een sabaaf sablammoota saba Hararii qofa osoo hin ta'in sabaaf sablammoota irratti hirmaatanii kan miidhagee ulaagaalee silaa barbaadu waa 10tu barbaadama ulaagaalee 10 barbaadu san guutanii jennaan viidiyoolee fi dookumentariilee fiilmiidhaa kan dara daqiiqaa 10 deemu kan yuuneskoon barbaadu ulaagaalee barbaadu hunda yennaa guutetti bara 2016tti haala ayyaana yeroo sanitti akkaan kan galmaa'u ta'a jechuudha. Kanaaf hawaasichi naannichaa aadaa kana aadaaleen kanaan dura akkuma Itoophiyaa keessaa godhambaaleen aadaaleen akkana fakkeenyaaf irreechaa kan akka ayyaana xinqataa kana sababa uummataan kabajamuuf uummata bal'aadhaan kabajamuuf akka galmaa'u taasifamee jira. Kunis ayyaanni Shawaalaa kuni haal duree kana guutanii deeggaranii akka galmaa'uudhaaf haala akka mijeessan gara keenyaan waajjira aadaa fi turizimiitiin fi maqaa mootummaa naannoo kanaatiin akkasii gaafannaa jechuudha. Akka kunuunsanii jabeessanii waan kana wajjin itti fufan kallattii barbaachisuun akka deeggaran kanuma hawaasaaf dhaabnee itti fufna jechuudha. Kanaafuu ayyaanichi guyyaa 3 gaggeeffamaa ture nagaan xumurameera kan jettan yoo ta'e daawwattoota keenya akkasumas qaamolee galateeffachuu barbaadan yoo jiraatanis. Ayyaanichi baay'ina namaatiin hirmaachuu waliin dabalee haala nageenyaa boonsaadhaan jaalalaan sabaaf sablammoonni walitti dhufanii diiyaasporaan alaa dhufee yoo xiqqaate diiyaasporaan gara 30 oliitu hirmaatee naannolee Itoophiyaa kan hunda hoggansi isaanii naannolee hundarraa Amaaraa, Somaalee, Affaar cuftinuu kan maqaan dhoofne hunduu naannoon hundinuu hirmaatanii jiran jechuudha. Hoggantoonni cuftinuu hirmaatanii akkasumas keessummoonni garaagaraa hirmaatanii sadarkaa federaalaa jiran abbootiin amantaa cuftinuu abbootiin gadaa hundinuu hirmaatanii ayyaana kana haala hodhaadhaan magaalaa kana keessatti magaalaa jaalalaa dhugumatti Harar biyya jaalalaa kan jedhamu san hojiin agarsiisanii
nagayaan guyyaa sadii ayyaana kana kabajanii galuu isaaniitiif hedduu qaamni nageenyaatii fi poolisoonni fi hawaasummaan ofumaafuu akka of galateeffatu biyya jaalalaa ta'uu waan agarsiisaniif gammachuudhaan osoo bishaan birciqoo taga namni walirra hin ejjatin namni bal'aan sanbee adda galee waan ta'eef kanaaf hawaasa kanaan hedduu galatoomaan ja'anii qaama waan kana hirmaatee saganteessee qiddeessee waajjira keenyaas dabalatee hundinuu akka galatoomaniin maqaa kiyyaan gaafadhaa jechuudha waajjira kiyyaatiin. Tole guddaa galatooma hoogganaa biiroo aadaa fi turizimii naannoo Hararii obbo Abdul Jabaan Usmaa'il yeroo keessanitti isinillee galatooma istaadiyomitti dhufeertanii akkanatti yaada qabnu jijjiiruu keenyaaf hedduu baay'ee galatooma. Daawwattoota keenya gara oduu kan biraattiin darba. Kunuunsi biqiltuuwwanii baroottan darban dhaabaman taasifamaa kan jiruu fi bara kanas biqiltuu nyaataa gosa garaagaraa baay'inaan dhaabuu fi qophiin xumurree jirra jedhaniiru qonnaan bultoonni godina Jimmaa aanaa Noonnoo Beenjaa. Godina Jimmaatti sagantaa ashaaraa bara kanaatiin biqiltuuwwan miiliyoona 300 fi miiliyoona 47 dhaabuu fi qophiin taasifamaa jiraachuu godinichi ibsee jira. Gabaasaa waajjira koominikeeshinii mootummaa godina Jimmaa Taaddasaa Tarrafaa akka tantu dhiyaata. Godina Jimmaa aanaa Noonnoo Beenjaatti qonnaan bultoonni argaman biqiltuuwwan baroota darban dhaabaniin kunuunsuun faayidaa guddaa irraa argataa akka jiranii fi faayidaa argataa jiran kana cimsanii itti fufsiisuuf bara kanas biqiltuu baay'inaan dhaabuudhaaf qophii xumuruu isaanii sagantaa ashaaraa magariisaa bara kanaatiin biqiltuuwwan nyaataaf oolanii fi faayidaawwan garaagaraa kennuu danda'an irratti akka xiyyeeffatan dubbatanii jiru. Harreen gaddaa bunaa fi abukaadoo ammalaalle kana gosiisaa tan dhaabee abukaadoonis guddataadhuma jira haala gaarii irra jira. Kana bara kana ammoo akkuma kan boolla bunaa hanga hundee 500 dhaabbachuudhaaf qopheeffadheetiin jira. Amma immoo baranaa hundee 20 dhaabbadheetiin karoorfadhee boolla isaa qixeessaa jira jechuudha isas. Ilmoo keenyattis darbaa qilleensa keenya jijjiira karaa biraa faayidaa nyaataa dhugaatiidhaaf kan nu fayyadu kan karaa biraa gurgurannee waan adda addaa ijoollee ittiin guddisuudhaaf ittiin barsiisuudhaaf nu fayyada jenneet itti yaadnee amma itti amanamee akka qilleensi isaa baree akka amma namni waliin ga'u jechuudha. Biqilaawwan bara darbee kan naamne bu'aan isaas immoo ammaaf kan qabachiifne yoo ta'u ammas dabalii isaatiif dabalee dhaabuuf immoo qophiirra jira ammas. Biqilaan bara kana dhaabuuf qopheeffadheeru muuziidha. Abukaadoo giraaftingii kan ta'e filatamaa. Biqilootii kan akka giraabilaa, gaattiraa kanneen kana bunaa wajjin kan dhaabuudhaaf karoorfadheera. Bulchaan aanaa Noonnoo Beenjaa obbo Kumarraa Diggaa akka jiranitti akka aanaa Noonnoo Beenjaatti sagantaa ashaaraa magariisaa baroota darbanii biqiltuu miliyoonaan lakkaa'aman dhaabaman sadarkaa gaarii irratti kan argamanii fi bara kanas akka aanichaatti qophiin taasifamuu dubbatanii jiru. Qophii ashaaraa magariisaa kan 2014-2015tti qopheessine biqiltuuwwan gosa adda addaa abukaadoo kan akka paappaayyaa kan akka muuzii biqiltuuwwan bosonaa kan lafa gabbisuu danda'an biqiltuu bunaa gara miiliyoona hedduutti kan lakkaa'aman qonnaan bulaan raabsuudhaaf narsari saayitii adda addaa irratti qopheessinee jirra. Innis yeroo ammaa kana qonnaan bulaan dursee boolla biqiltuu kan qopheeffatuuf ashaaraa magariisaa karaa sirriidhaan lafa qaqqabsiifne dinagdee qonnaan bulaa akka jijjiiramu. Qophii biqiltuu aanaa Noonnoo Beenjaa kana kan daawwate jilli bulchiinsa godinichaa obbo Tijjaanii Naasiriin hoogganamus sagantaa ashaaraa magariisaa baroota darbanii biqiltuuwwan dhaabaman keessaa baay'een isaanii kunuunsa godhamee fi qabatanii faayidaa kennuu kan jalqabanii fi bara kana akka godinichaatti biqiltuuwwan miiliyoona 300 fi miiliyoona 47 dhaabuuf qophiin xumuramuusaa dubbatanii jiru. Dargaggoon keenya kilaashii dhatee lubbuu nama baasuu hin ta'in dargaggoo abukaadoo muuzii buna qopheessee paappaayyaa qopheessee iyyummaa keessaa ittiin baanu ta'uusaa kan guyyaa addaan nu argisiise aanaa Noonnoo Beenjaa akka fakkeenyaatti jira. Akka godina keenyaatti qophiin keenya bara kana bifa adda ta'een dhaabuudhaaf yeroo ammaa keessattis boollis kan xumurame qophii keenya kana irra jiru gara miiliyoonii 347 jechaadha. Ashaaraa magariisaatiif kan qopheessine jiru. Abukaadoo sanyii filatamaa biyya adda addaatii kan dhufe yeroo ammaa keessatti karaa dargaggoon muwaasatti waan nyaatamu ta'uu jaata waan ta'eef dhaabbiin keenya buna bichittiidha godina Jimmaa biyya alaa kan argu abukaadoo dhaabuurraa kaasee waggaa sadan kan waggaa arfaffaa kiloogiraama 68 biyya Ispeeniif waliif arramne jechaadha walii biyya alatti arguudha. Buna bichittii miti kan nu arginu jechaadha. Kun bu'aan ashaaraa magariisaa waggaa sadan kana keessa arfan kana keessa hojjetame abukaadoo muuzii waan nyaatamu jechaadha. Maangoon burtukaanii dabalatee muuzii loomii dabalatee zayituunaa dabalatee waan uummanni irraa fayyadamutti jijjiirraa mun keenya murteessaadha waan ta'eef qilleensa kana kaa tokko laga keenyaas ijoollee dhaloota dhufus biyya badaan dhaalchinu karaa jedhuun
bara kana qophii keenya akka godina keenyaatti qophii kana kan farakkaa taate addamoo noonnoo Beenjaraatti kan jalqabsiifne ta'uu isaati walii galasa. Kan gabaase riippoortara waajjira koominikeeshinii mootummaa godina Jimmaa Wasanuu Awgichoo. Abbootiin amantaa fi abbootiin qabeenyaa biyya dinagdeen badhaate lammiileen qixarraa fayyadaman ijaaruu keessatti gahee isaanirraa eegamuu akka baachuu qaban dhaamamee jira. Godina Baaleetti mariin haala yeroo irratti xiyyeeffate abbootii amantaa fi abbootii qabeenyaa waliin taa'amee jira. Gabaasa waajjira koominikeeshinii mootummaa godina Baalee Mabeetta Shomaa akka ta'anitti qindeessiteetti. Godina Baaleetti mariin jijjiirama biyyaalessaa fi adeemsa paartii badhaadhina guddina waloo fi imala milkii badhaadhina irratti xiyyeeffate abbootii qabeenyaa, abbootii amantaa, abbootii gadaa fi jaarsolii biyyaa waliin taa'amee jira. Mata duree barreeffama ka'umsaa marichaaf dhiyaate Itoophiyaa sabdaneetti mirga sabaaf sablammootaa qixxee keessummeessitu biyya diinagdeen gahoomtee qabeenya biyyattii lammiilee hundi qixarraa fayyadamu ijaaruu jedhu dhiyaate irrattis mariin gaggeeffamee jira. Hirmaattonni marichaas yaada kennaniin jijjiirama kana itti fufsiisuudhaaf ammatti rakkoo gufuu guddina biyyattii ta'an diinota keessaa fi alaa akkasumas qaala'insa jireenyaa hammeessuun daldalli seeraan alaa guyyaadhaa gara guyyaatti dabalaa akka jiruu fi finxaaleeyyii ammas hawaasa nageenya dhoowwan tasgabbeessuun nageenyi uumamee hojii misoomaa irratti akka xiyyeeffatamuu fi mootummaan furmaata kennuu qabaa jedhaniiru. Soba tokko malee miliyoona lakkaa waan kaleessa tokko lama jedhanii lakkaa'uu hin dandeenye kama Baalee miliyoona lakkaa'uu dandeenya. Kanaaf haalli jijjiiramaa kana jenneetiin hin fidhu qeeqamaaf hookaan qormaatalee as keessatti jiru keessatti ofumaa wal unkurre ofumaa wal dhaggeeffachuu dhabe. Diinni kaalaallee ka keessaallee nu gobii godhate homaa gaafii hin qabu. Numaan numa ergee numaan numa unkuraatiin hin jira numaan numa rakkisaatiin hin jira. Kana of beekuu dhabne amma. Of beekuu ka qabnu silaa kana amma dubbiin dhaamsi guddaan kana. Hin daganne olumaa inni nama beekamaan dhumaan turre kunuba jedhanii olumaa olitti dachaasanii bakka takkatti nama 64 ol hin finne. Beekoleen hayyoonni dhumaan jirre beekoleen ka islaama kiristaana dhumaan turre kana namni dagachuutu iyyuu jijjiirama kana miizaana isaa qadrii jijjiirama waan argamee kana haga ammaatu sammuu uummata keenyaa keessa baay'inaan seenuu hin dandeenye. Kun irratti hojjechuun barbaachisa. Finxaaliyyiin biiroolee jira. Isin wanna bishaan biiroo jira ka waa ergu. Dhuguma ka dubbannoota hin beeyna. Namoota maqaa dhawullee dadhabnu warra waliin beeynu hin jira. Biiroo keessa jira. Biiroo maajii jalqaba. Balaan guddaan biiroodha. Biiroo sakattaa. Daldalaa wal qabatee maalii wal qabatee rakkoo jirtu maraaf shuukkaa bichaatti jilaale. Shuukkaan guddaan yeroo ammaa biiroo keessa. Itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa godina Baalee obbo Aduulaa Hirbaayee jaarsoliin biyyaa fi abbootiin amantaa godinichaa ambaasaadara nageenyaa ta'uun misooma irratti akka xiyyeeffatamu taasisuu keessatti gahee isaan baachaa turaniif galateeffatanii jiru. Bulchaan bulchiinsa godina Baalee obbo Abdul Hakiim Aliyyi biyyaa qabsoo fi hirmaannaa keenyaan tumsinee injifannoo itti arganne kan akkaataa baay'inaa fi hirmaannaa keenyaan irraa fayyadamuudhaa fi haala yeroo biyyattii beekuun hirmaannaa misoomaa fi nageenyaa keessatti gahee keenya bahachuu qabnaa jedhan. Qabsoo diddaa gabrummaa ganama jalqabeerraa kaase osoo gammoojjii Baalee keessatti gammoojjii Sumaalee keessatti reeffa namaa allaattiin nyaattu jalqabee abbootii keenya akaakayyoota keenya abaabayyoota keenyarraa jalqabee jeneraal Waaqofaarraa jalqabee osoo dhawaanni taraa itti taru haga xumura qeerroo har'a itti duutee asfaaltii irratti dhiigni dhangala'ee dabalate gatii hoggansi osoo hojii keessa jiru kafale dabalateet ida'ama qabsoo kanaatiin jijjiirama dhufe malee jijjiirama akkasumatti teennee dhufee harka nu seene akka hin taane yoo hubanne baay'ee gaariidha jechuudha. Rakkoo bakka adda addaatti mul'atuuf furmaata kennuufis mootummaa qofa osoo hin taane hawaasnis gahee isaa bahachuu akka qabus himanii jiru. Biyya kana diiguu balleessuu kan danda'u namoota muraasa baditti bobba'an osoo hin taane hawaasa bal'aa namoota baditti deeman osoo argutti callisutu biyya kana balleessuu danda'a. Akkuma jedhame san nuti hawaasni bal'aan nagaa barbaadu diinagdeen nuuranne biyya nagaa keessa akka jiraattu nu barbaadu namoota badiif deemanitti callisuu hin qabnu. Mootummaan gaaffilee uummataa yeroo gabaabattii fi dheeraatti deebisuudhaaf karoora qabatee hojjechaa akka jiru ibsuudhaan abbootiin qabeenya, abbootiin amantaa fi jaarsoliin biyyaa kana keessatti tumsa gochuu akka qaban gaafataniiru. Gabaasni kan waajjira dhimmoota koominikeeshinii godina Baaleeti. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya televezyiinii Itoophiyaa damee Hararraa oduun yeroo kanaaf qindeessine kan amma ammaatti daawwattan ture. Nu waliin turuu keessanii fi galanni keenya guddaadha.
tamsaasa keenya kan kallattii istuudiyoo keenya muummee kan magaalaa Finfinnee jirutti sin deebisa. Taaddasaa yeroof kan hin qabadhe oduu xumureen jira. Galatoomi. Ayyee galatoomi abaaboo. Ati tenya taka maltu adan nubase. Ati tenya taka maltu adan nubase. Maltu adan nubase. Kabajamtoota daawwattoota keenya istiidiyoo Finfinnee irraa oduuwwan nabratti hafan kanan itti fufutaa. Dhugaa Itoophiyaa sirnaan hubachuu fi amanuun fudhachuun wal danda'uu fi walii galuun bu'uura cimaa biyyattii itti fufsiisuudha jedhan afyaa'ii mana maree bakka bu'oota uummataa obbo Taaggasaa Caafoo. Waltajjiin marii mata duree Itoophiyaan injifachuu ni ceeti jedhuun magaalaa Jigjigaatti taa'amaa tureen waltajjicha irratti afyaa'ii mana maree bakka bu'oota uummataa Taaggasaa Caafoo fi pirezidaantiin naannoo Somaalee obbo Mustafee Mahammad dabalatee hooggantoonni olaanoo mootummaa bakka bu'oonni paartilee siyaasaa abbootiin amantaa fi jaarsoliin biyyaa argamanii jiru. Hirmaattonni waltajjichaa tokko tokkos yaada kennaniin Itoophiyaatti qaamoleen sababa garaagaraatiin walitti bu'iinsa uumanii fi babal'isaa akka jiran himanii jiru. Itoophiyaatti haaloo fi jibbiinsa balaaleffachuun biyya waloo itti fufsiisuuf hojjechuu qabnaas jedhanii jiru. Afyaa'ii mana maree bakka bu'oota uummataa obbo Taaggasaa Caafoo dhugaa Itoophiyaa sirnaan hubachuudhaan nageenya Itoophiyaa tokkummaa guddinaa fi wal danda'uu irratti waloon hojjechuun akka barbaachisu dhaamanii jiru. Wixineewwan seeraa qaamolee seera baastota Ameerikaatiin qophaa'anii itoo dhiyaatan Itoophiyaa roga hedduudhaan dadhabsiisuuf qofaa osoo hin taane hanga birmadummaa biyyaatti sarbuutti kan deemu dhiibbaa haqa dhabeessadha jedhan Yuunivarsiitii Siivil Sarvizii Itoophiyaatti qorataa fi barsiisaan dhimmoota gaggeessummaa hawaasaa Dr. Waggaarii Nagarii. Adeemsi wixineen seeraa Koongirensii Ameerikaan qophaa'e kunis ammatti waan qabbanaa'e fakkaatus akka hin raggaasifamneef qaamni hundumtuu tattaaffii irraa eeggamu gochuun fashaleessuun barbaachisaa ta'uu himanii jiru. Tedros Tolaa dubbisee jira. African solutions for African problems. Wixineewwan seeraa qaama seera baastota Ameerikaa jechuunis manneen maree gajjalaa jechuunis Koongiresii Ameerikaa fi Seeneetii biyyattiitiin qophaa'anii dhiyaatan kan haala Itoophiyaan keessa jirtuun wal qabatanii qophaa'an yaadii murtoo House Resolution HR 6600 fi S3199 wixineewwan seeraa Itoophiyaa irratti dhiibbaa dhaqqabsiisuudhaaf qophaa'an wixineewwan haqa dhabeessa ta'uu isaaniitu ibsama. Wixineewwan kunniinis akka hayyoota fi namoota dhimmicha irratti dammaqaniin ibsamutti seera biyya hiree fi birmadummaa mataa ishee qabdu sarbuu fi humnaan jilbeenfachiisuti jedhame. Kunis qoqqobbii hawaas dinagdee guddaa kaa'uun karaa kallattiinis ta'ee alkallattiitiin gaagama guddaa fiduu waan maluuf wixinee seeraa fudhatama hin qabne ta'utu himame. Wixineen Ameerikaa kun haqa qabeessa miti. Maaliif haqa qabeessa miti siin jedhas fakkaata? Ofii isaanirra darbanii biyya of danda'ee jiraatu keessa galanii borcanii diiguudhaaf kan karoorfatedha kun. Biyya baay'ee akkasitti diiguudhaaf karoorfataniiru, biyya baay'ees diiganiiru mooti. Garuu Itoophiyaan akka kanatti isaaniif kan diigamtu natti hin fakkaatu. Maaliif seenaan adda addaa waan agarsiisu jaa jiruuf biyya baay'ee borcaniiru, biyya baay'ee keessa deemanii itti wacaniiru. በኢትዮጵያና በአሜሪካ ያለውን ግንኙነት በጣም የሚጎዳ ኢትዮጵያ ባለችበት ሁኔታ ላይ ያለውን hariiroo Itoophiyaa fi Ameerikaan qaban haalaan kan miidhu dinagdee Itoophiyaatis akka malee kan laamsheessu seera balaa guddaa qabudha. Dhalattoonni Itoophiyaa as Ameerikaa jiranillee kan miidhu waan ta'eef sana mormuu qabna. ኢትዮጵያን ወገኖቻችንና ሀገራችንን ፓራላይዝ የሚያደርግና ለረጅም ጊዜ ሀገራችን ከወጣችበት ከኦልሬዲ ከገባችበት biyyaaf michoota keenya kan laamsheessu biyyi keenya rakkoo bara dheeraaf keessa turterraa akka hin bayyananne gochuu kan danda'udha. Seerichi yoo kan raggaasifamu ta'e ከፎረን አፌርስ ኮሚቴ በአራት ቀን ውስጥ በአፋጣኝ wixineen kun guyyoota afur keessatti koree hajaa alarraa saffisaan gara mana maree koongiresitti darbe. Kun ammoo wixinee seeraa Itoophiyaa miidhuu danda'udha.
kunis dhiibbaa roga hedduu Itoophiyaa irraan gahuu akka danda'us ibsameera. ይሄ አሁን ሴኔት የዩኤስ ሴኔት እና የዩኤስ ኮንግሬስ አባላት የደቀኑት wixinewwan seeraa manneen marii Ameerikaaf dhiyaatan kunneen birmadummaa Itoophiyaa gaaffii keessa kan galchanidha. Keessumaa dhiibbaawwan biyyoota warra lixaa humna qaban birootiinis ta'e Ameerikaan dhufan kana qolachuuf tokkummaan dhaabbachuun lammiileen biyya isaaniitiif quuqamanii fi dhalattootni Itoophiyaa USA jiran mirga filachuu yookaan lammummaa isaaniitti gargaaramanii sagalee isaanii dhageechisuu akka qabanis gaafatameera. Hundumaan ol garuu qindoominni lammiilee fi mootummaan Itoophiyaa waliin qabaatan murteessaadha jedhameera. በመንግስት በኩልም እኛ ደግሞ እንደ ዜጎች እነዚህ የሳንክሽን ኢትዮጵያ ላይ ለመቅጣት የሚወጡ ህጎች እንዲጸድቁ አንፈልግም። የኢትዮጵያን ህዝብ ይጎዳል። sadarkaa jalqabaatti gama mootummaatiinis ta'e nuti akka lammiiletti wixineen seeraa qoqqobbii Itoophiyaa irraa kaa'uuf akeekaman kunneen akka raggaasifaman hin feenu. Sababni isaas biyyattii fi uummata Itoophiyaa ni miidhama jennee amanna. Gama kanaan hooggantoonni mootummaa ibsaa fi odeeffannoo gahaa kennuun isaanii tattaaffii nuti dhiibbaa yookaan qoqqobbii biyya keenyarraa gahu qolachuuf goonu ni gargaara. የውጭ ሀገር መንግስት እንግዲህ ይህንን ጫና ማዕቀብ በመጣል ሀገሯን አሁንም ሊያንበረክኩ የሚሞክሩ mootummaan alaa qoqqobbii buusuun biyyattii harkaa kennisiisuudhaaf kan ittiin yaalan waan ta'eef akka hin raggaaneef waltaanee hojjechuu qabna. ተጋግዘን አንድ ነገር ማድረግ አለብን ይሄ ነገር እንዳይጸድቅ nutis akka lammiiletti seeronni wixineeffaman kun akka balaa cimaa hin dhaqqabsiifneef seera ta'ee akka hin baaneef hojjenna. Carraaqiiwwan wixinee seeraa kanneen kufaa gochuuf qaamolee garaagaraatiin kallattii adda addaatiinis ta'aa jiran ammatti jajjabeessaa ta'anis wixineewwan kunneen seera ta'anii bahuu irraa hin dhaabbanne. Ta'us garuu aggaammii fi dhiibbaa alkallattii kanarraa boqonnaa argachuuf tattaaffiin eegalame abdachiisaadha. Dr. Waggaarii Nagarii Yuunivarsiitii Siviil Sarviisii Itoophiyaatti barsiisaa fi qorataa barnoota gaggeessummaa hawaasaati. Waan barbaadde argadhu biyya alaa jiraadhu sin gammachiisu akka biyya kee. Ijaa kanaatiif hundumtu hojjechuu qaba. Jalqaba irratti garuu mootummaan namoota keenya irra darbee kan Afrikaa keessa jiraatan namoota Afrikaallee kakkaasuu ni qabna. Kunumtis taanaan jabaatee itti fufuu akka qabu yoo akeekamu carraaqqii dhiibbaa qolannaa gamaaf gamanarraan ta'aa jiruunis tarkaanfiiwwan bu'aa fiduu malan eegalamuun isaaniitis ibsameera. Afrikaanonni warri kaanillee akka isaan kakka'anii wiirtuu isaanii kana akka isaan hin cunqursine akka isaan kakka'a hojjechuu qabna nuti isaan irratti jechuudha. Mootummaan kana dippiloomaatota biyya adda addaa irratti kan ramade kan humna qabaatan kan jabaatan jabina qaban kan dubbatanii dhagahamuu danda'an ramaduu qaba. Ramaduu qofatu hin ta'in warri ramadaman kun immoo humna qaban sana hojiitti hiikuu qabu. Tariitii dhiibbaa hawaas dinagdee wixineewwan kunniin fiduudhaa danda'anii fi qoqqobbiiwwan sana hordofanii dhufuudhaa malan yoo mudatanis miidhama dhufuu danda'u xiqqeessuuf of qopheessuun itti yaadamuu qabaas jedhameera. Biyyoota Laatiin Ameerikaa kanneen akka Kiyuubaa fi Veenuzeelaa fa'aa dabalatee Ameerikaan wixinee seeraa biyyoota biroo irratti qopheessuun biyyoota baay'ee irratti seera gootee raggaasisuun dinagdee biyyoota hedduu laamsheessuun seenaa irree isheetiin biyyoota jilbeenfachiisuu kan qabdu akka ta'es ragaaleetu agarsiisu. Godina Shawaa Kaabaatti ijaarsi piroojektota misoomaa 51 hidhattoota shanee godinicha keessa socho'aniin danqamuusaa bulchiinsi godinichaa beekseera. Bulchiinsi godina Shawaa Kaabaa piroojektota misoomaa buleeyyii faaraa 381 birrii biliyoona 107 hojjechiisaa jiru keessaa 111 xumuramuudhaan tajaajilaaf qophaa'uu isaanii ETV'tti himanii jiru. Abdullaasir Jamaal dabalata qaba. Bulchiinsi godina Shawaa Kaabaa hojii olaantummaa seeraa kabachiisuun cina hojiiwwan misoomaa garaagaraa fayyadamummaa hawaasaa mirkaneessanii fi sochii hawaas diinagdee saffisiisuu danda'an hojjechaa jiraachuu beeksiseera. Walumaa galatti akka godinichaatti bara kana piroojektonni buuleeyyii fi haarofni 381 birrii biliyoona 100 fi biliyoona 7 hojjetamaa jiraachuu fi isaan keessaa 111 ijaarsi isaanii xumuramuu bulchiinsi godinichaa himeera. Amma piroojektonni 111 xumuramanii jiru. Projektiiwwan kun birrii biliyoona 1.7 hojjetamaa jira. Projektiin kun bulchiisni isaa maandura bulchiisni projektii biyya kanaa rakkoo guddaa akka qabu hundi keessanuu beektanii amma xiyyeeffannoon itti kennamee bulchiisni koontiraataa isaa fooyya'ee yeroo kaawwameef bajeta kaawwameen qulqullina barbaachisuun gara xumuraatti jira. Haa ta'u malee rakkoo nageenyaa qaamolee hidhatanii socho'aniin uumamuun aanota godinichaa tokko tokko keessatti ijaarsi piroojektota 51 addaan cituu himameera.
rakkoo nageenya godinichatti mul'atu kana furuun ijaarsa pirojektoota itti fufsiisuuf hojjetamaa jiraachuus bulchiinsi godinichaa beeksiseera. Akka carraa ta'e godinni keenya rakkoo nageenya qaba. Sababa rakkoo nageenyaa kanaan pirojektoonni amma itti hojiitti hin galle kan rincican jiru. Mootummaan gaafii uummataa deebisuu irrattis kan rakkootu ta'a. Pirojektoonni sababa kanaan rakkoo hamaa keessa galan pirojektii 52 amma pirojektoota kana hojii qabsiisuudhaaf bakka dirree walabaa goonetti sochii jara kanaatti irraa baafnetti pirojektoota hojiitti galchinee jirra. Yeroo kaawwameef keessatti dhumuu soggaa baate bara bajataa kanatti waan deemuu qabnu humna keenya guutuudhaan deemnee gaafii uummataa kana deebisuudhaaf hin hojjenne jennee yaadna. Kun egaa dhiibbaan bajata mootummaatti irratti qabu guddaadha. Tajaajila uummataatti irratti qabu guddaadha. Aanota godinichaa pirojektoonni misoomaa hojjetamaa jiran keessaa tokko aanaa Waacaalee yoo ta'u, aanichatti pirojektoonni misoomaa garaagaraa 32 birrii miiliyoona 90 hojjetamaa jiru jedhameera. Pirojektoota kanneen keessaa aanaa Wacaaleetti gaafii hawaasa yeroo dheeraa kan ture daandiin kiiloomeetira 8.5 dheeratuu fi ganda Gombichoo Aannoo Baabboo wal qunnamsiisu birrii miiliyoona 16 fi 700 hojjetamaa jiru isa tokkodha. Aanaa keenyatti baajata idilee naannoon Nuuraa Madeerraa kaanee daandiin kun hojjetamuu danda'uu qaba jennee murteessinee jechuudha kan itti galle bara kana kan jalqaban. Kanaaf daandii kana miiliyoona 11 kan qabneef miiliyoona 11 baajata idilee irraa qabne kan ittiin caalbaasiin mo'atan miiliyoona 16.7 jechuudha. Kanaaf uummata yoo xiqqaate ganda aanaa kana keessa ganda 2 tajaajila kun jechuudha. Ganda 2 Baddooyyee Gumbichuu fi Aannoo Baabboo tajaajila jechuudha. Kuni gadi walakkaansaa Baddooyyee Gumbichuu jechuudha. Karaa biraa daandiin kun aanaa Yayyaa Gullalleetti wal qunnamsiisa. Daandiin kun hawaasa naannawa sanaa 15,000 ol tajaajila jedhamee kan eeggamu yoo ta'u, kanaan dura hojjetamuu dhabuu isaatiin rakkoo hawaas diinagdee guddaaf saaxilamaa jiraachuu kan himan jiraattonni aanichaa amma hojjetamuu isaatti gammadaniiru. Oomishni gajjalaa kana oomishamullee oomisha waan as kun laga Mogor kan jedhamu laga as keessa oomisha garaagaraati jira. Gara gabaa kanaatti dhiyeessaniis gabaa Gumbichuu kanatti fidanii dhiyeessuudhaaf baay'ee rakkoo guddaa ture keessattuu yeroo gannaafaa jechuudha. Ammatti garuu kun daandiin kun furmaata nuu kennaati jira jechuudha. Odoon hojjetamin dura algaa deessuu keenya algaadhaan baatanii gara mana hospitaalatti uummanni wal kadhatee deemaa ture. Amma garuu kunoo erguma hojjetame dura faayidaa guddaa argan. Godina Shawaa Kaabaatti bu'uuraalee misoomaa qaamolee hidhatanii socho'aniin barbadaa'an deebisanii suphuu fi ijaaruu akkasumas kanneen garichaan ijaarsi isaanii danqame xumursiisuun tajaajila uummataaf oolchuuf hojjetamaa jira jedhameera. Korporeeshinii Biroodkaastingii Itoophiyaatti ogeessa kaameraa ta'e waggaa 38 oliif tajaajilaa kan ture obbo Geetaachoo Zawudee dhibee isaa mudateetiin addunyaa kanarraatti du'aan boqotanii guyyaa har'aa sirni awwaalcha isaanii raawwateera. Obbo Geetaachoon waggaa 38 darbaniif ogeessa kaameraa jalqabaa hanga ogeessa kaameraa olaanaa fi fiilmii dookumentarii waraabuutti dhaabbata isaanii amantummaan tajaajilanii jiru. Sirni awwaalcha isaanii Finfinnee Sillaasee Walatteetti bakka maatii firoottanii fi hiriyoonni isaanii argamanitti raawwatee jira. Korporeeshiniin Biroodkaastingii Itoophiyaas du'aan boqochuu obbo Geetaachoo Zawudee gadda itti dhaga'ame maatii fi firoottan isaaniitiif jajjabina hawwa. Kabajamtoota daawwattoota keenya amma immoo oduu biizinasii irra qaqqabnee jirra. Mangistuu akkuma istiidiyootti argamee jira. Isa wajjin turtii kan taasifnu ta'a. Kam jirta Mangistuu? Turtii gaarii siif haa ta'u. Ayyee galatoomi. Cirrachi walitti qabamee xuubata. Xuubnis walirra naqamee gamoo ijaara. Coobni bishaanis kuufamee gaanii guutaa. Kanarra qusannoodhaan tokko jettanii jalqabdan fuulduraaf heddummatee jireenya milkeessa. Jireenyi akka jijjiiramuu abdiin guddinaa akka eefu xiqqaatee guddatee osoo hin jenne kuufachuun fala ta'a. Rakkoon mammaaksa akka ta'u jireenyi akka miidhagu kan dhamaatanii argattanirraa osoo hin qisaasessine mudaa itti kuufachuu. Coomni dafqa har'aa mijaa'ina jireenya boruu akka ta'u hawwiin akka dhugoomu. Guyyaa hundumaa aadaa qusannoo waliin jiraachuu.
miidhagina jireenya keessanii fi maatii keessan boruutiif har'uma qusachuu jalqabaa. Milkaa'ina jireenya keessan boruutiif har'a hojjedhaa. Awaash Mudaayitti qusadhaa. Sponsora keenya baankii Awaashin guddaa galateeffannaa oduu biizinasii yeroo kanaaf qabanne isinitti hima oduu waliin Mangistuu Akkumaati. Investimentii alaatiin doolaarri Ameerikaa biiliyoona 2.4 galmeessuu danda'amu Komishinii Investimentii beeksise. Komishinariin Komishinii Investimentii lalisee nameef salaataniin baatiiwwan salgan darbanitti investimentii alaatiin doolaarri biiliyoona 3.4 galmeessuuf karoorfame doolaarri Ameerikaa biiliyoonii 2.43 galmaa'uu akka danda'amaniiru. Raawwiin kunis kan bara darbee wal biraa qabame yoo ilaalamu guddina dhibbantaa 18 agarsiisu adde laliseen eeraniiru. Abbootii qabeenyaa 203 gara investimentiitti akka seenaniif karoorfame abbootiin qabeenyaa 118 hojiitti bobba'uus himanii jiru. Baatiiwwan salgan darbanittis oomishaalee paarkii indaastirii alatti ergaman irraa doolaarri miiliyoona 200 fi miiliyoona 23 argachuuf karoorfame doolaarri miiliyoona 100 fi miiliyoona 56.7 argamu simaniiru. Kunis kan bara darbee yeroo wal fakkaatuun wal bira qabamee yoo ilaalamu doolaara Ameerikaa miiliyoona 27 caalmaa agarsiisu Komishineer Laliseen ibsa miidiyaaf kennaniin himanii jiru. Rakkoo hawaas dinagdee jireenya dhuunfaa keessatti ulfaataa ta'e gamtaan hiikkachuun akka danda'amu miseensonni waldaa hojii gamtaa Hayyuu Roobee himan. Waldichis yaa'ii idileesaa lammaffaa magaalaa Roobeetti geggeessee jira dabalata qabna. Waldaan hojii gamtaa itti fayyadamtoota Hayyuu Roobee bara 2012 keessa kan hundeeffame yoo ta'u turtii waggaa lamaa booda yaa'ii idilee lammaffaa geggeessuun ciminootaa fi hanqinoota raawwii hojii keessatti isa mudatan gamaaggameera. Yaa'iin kunis bakka hooggansi mootummaa bulchiinsa magaalaa Roobee fi miseensonni waldichaa argamanitti geggeeffame. Waldichis hayyoota yuunivarsiitii Madda Walaabuu fi qaamota baratanii sektoroota mootummaa garaagaraa keessa hojjetaniin kan hundeeffame yoo ta'u miseensota 119 horachuun kapitaala birrii miiliyoona 3 olitti tilmaamamu akka horatis ibsameera. Miseensonni waldichaa yaa'ii kanarratti hirmaatanis rakkoo lafa hojii isaan qunnamaa ture akka furamuuf gaafataniiru. Miseensa 100 ol qabna. Miseensa keenyallee bal'ifannee kapitaala keenyallee bal'ifannee hawaasa keenyatti gadi baanee hojjechuu eegallee jirra. Meeshaalee bu'uura ta'an kanneen iddoo adda addaatti fiduudhaan hawaasni keenya akka fayyadamu taasisaa turre jechuudha. Gama kanaanis bu'aa guddaa arganneera. Hawaasni keenya fayyadamaa ta'ee hojiin hojjennu irratti baay'ee gammadaa akka ta'e karaa adda addaatiin mirkaneeffanneera. Gabaasa dhiyaate keessattis wanti madaalaa turre kanuma jechuudha. Hoogganaan waldichaa Dr. Diribaa Qajeelaa kaayyoon waldichaa qabeenya beekumsaa fi humna qaban walitti qindeessuudhaaniin rakkoo hawaas dinagdee dhuunfaadhaan hiikkachuun nama rakkisu gamtaadhaan hiikkachuuf akka ta'e himaniiru. Waan baay'ee hojjetaadha jirra garuu ammas xiyyeeffannaa kan barbaadu waldaa kanatti hudhaa kan ta'an akka hawaasni amma kaasaa ture wanta hedduutu jiru isaan keessaa dhabiinsi lafaa waldaa keenya baay'ee daran miidhaa jira. Sababni isaa ati hawaasa tajaajiluudhaaf qubachuu qabda. Nama qubatee tasgabbaa'ee hawaasa tajaajila bakka waajjiraa hin qabnu bakka waan binne dhiyeessiitti kuufannu hin qabnu. Kanaaf dhimma kanarratti gargaarsa addaati kan nuti bulchiinsa magaalaa keenya irraa barbaannu jechuudha. Itti gaafatamaan waajjira daldalaa fi misooma gabaa bulchiinsa magaalaa Roobee obbo Takilee Tolasaa rakkoo hawaas dinagdee gama qaaleensa jireenyaatiin uummata qoraa turan furuu keessatti gaheen waldaalee hojii gamtaa olaanaa ta'uu himuun waldaalee kana deeggaruu fi tumsuu keessattis gahee isaan irraa eegamuu bahuudhaaf qophii ta'uu dubbataniiru. Waldaan kun waldaa gahee mootummaa akka jirutti kan kennameef akkuma jirutti ta'ee sochii ofii isaatiif godhees waldaan kun hayyoota baay'eedhaan jira. Qorannaalee gosa adda addaa barnoota irratti fayyaa irratti qonnaa fi bu'aa qonnaa irratti akkasumas hojiilee adda addaati irratti bu'aa qorannoo shan qoratee harkaa qaba. Qorannoo shanan kunniin hojiitti hiikaman taanaan waldaan kun akka magaala Roobee osoo hin ta'in akka naannootti akka biyyaattis sochii gahee olaanaa waldaa taphachaa jirudha. Waldaan kun amma irratti yeroo ammaa gaafiin inni dhiyeessaa jiru iddoo hojii aanu kennamudha. Akka magaalaatti dhimmi kun xiinxalamee haalli isaa qoratamee yoo xiqqaate manniin gandaatis ta'e manniin adda addaa haalli mijatee akka magaalatti yaadamee furmaata yoo argateef waldaan kun bu'aa olaanaa hawaasa kanaaf galmeessuu qaba jedheetii yaada. Leenjiin hubannoo cimsuu walta'insaa baankii misooma Itoophiyaa fi baankii addunyaan intarpiraayizoota xixiqqaa fi giddu galeessaaf kennamaa jiru bu'aa qabeessa ta'uu hirmaattonni leenjichaa naannoo Benishaangul Gumuz jiraatan himan.
Pirezidaantiin naannichaa obbo Ashaadilii Asan leenjifamtoonni hubannoo argatan fayyadamuun jiruu fi jireenya isaanii jijjiiruu akka qaban sirnicha irratti dhaamaniiru. Leenjifamtoonnis barnoota argataniin jiruu fi jireenya isaanii fooyyeffachuudhaaf kan itti fayyadaman akka ta'e himanii jiru. Leenjiin kunis akka biyyattiitti guyyaa kaleessaa kan eegale yoo ta'u guyyoota 5f itti fufuun kan geggeeffamu akka ta'e ibsamee jira. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya oduun biizinasii yeroo kanaaf qabannee kan magammaatti daawwattan ture waan daawwattaniif galatooma.